ijoollee adaba haadhaa fi abbaa jala guddatte dubartii gaariidha. Maaliif jennaan tokkoffaa adaba haadhaa fi abbaa jalatti hoggaa guddatan qaalii haadhaa fi abbaa san tole jedhanii jalatti bulanii waan isaan ajajatan hunda tole jennaani tokko eebba haadhaa fi abbaa qabanii amala gaarii ni qabu achirraa eebbi sun mana ijaarratanus imala irra deemanus eebbi sun yeroo kamuu haadhaa fi abbaatu utubaa ta'e isaan faana jira tokko kana. Lammaffaa halaaqaan isiin rabbii isiitii wajjin qabdu halaaqaa jabaa yookiin halaaqaa cimaa tahuu qabdi. Intala diinii yookiin gaaddisa diinii jala jirtu tahuu qabdi. Intaluma tiiktookii irra lafa dhiitaa oltu tahuu hin qabdu. Intaluma waan argite poostii godhaa oltu tahuu hin qabdu. Intaluma muuziqaa irra asii dhiichisaa olu tahuu hin qabdu. Intaluma asuma dhiiraa wajjiniin laayivii banatteetuma asuma geema caffaraa oltu tahuu hin qabdu. Intala diin rabbii filattee diin rabbii jaallattee qalbiin isiitii fi qalbiin isiitii fi hidhannaan rabbii isii walitti tokko tahuu gaafa hubatte intalli sun nama gaarii tahuu isii dhibbaa dhibbatti ni hubattaa jechaadha. Maaliif namni qalbiin yookiin namni diinii rabbii keessa jiru abadan nama akhlaaqa badaa ta'een argama. Namni diinii keessa jiru nama akhlaaqa badaa ta'een argamu. Naamana diiniin rabbii kun akhlaaqa kan jallate ka qajeelchee of keessatti galfate hedduudha. Diiniin rabbii asirratti amma gaafii adeemsa jabduun baalee yaada qabdiinsaa quba baaftee jabduu ta'e. Ani waan jechuu barbaadu akka nama tokkotti ani intala musliimaati. Abbaan kiyya alhamdulillahi nama ajjii jiru. Garuu haadhaaf abbaan kiyya akkuma gaarii na guddisanii garuu ilmiin tun ogguma rabbi sii qajeelchetti qajeelti. Abbaan gaarii ta'eef haatii gaarii taateef abbaaf haatii seeraan guddisaniif hin taatu kalee hojii rabbiin ilmoo sii qajeelchi malee. Ani fakkeenyaaf muuziqaan dhagaa. Ani shamsanii. Toni yaada keeti lobboo baalee kun yaada keeti. Maaliif ijoollee daa'imummaa irraa kaafne laal namni tokko laal namni tokko yaada faallaa qabna gaasirratti yaada nama hundaa ta'uu hin danda'u. Doktor Fahmi obsaa xumuru haaya. Qoy amma lubbuun baalee kuni baalee hunda bakka bu'uu hin dandeessu mataa isii qofa bakka buuti malee. Siigala. Akhlaaqa nama hundaa bakka buutee ibsuu hin dandeessu. Akhlaaqa lubbuu isiirraa bakka buutee ibsuu dandeessi malee. Ammoo intalli tokko haadhaa fi abbaa tole jettee jalatti guddattee qaalii abbaa jalatti guddannaan achumar akhlaaqumti isiin fudhattuuhu bar tadriibumti madarasaan awwalaa eessarraa kan gadi ba'u. Menaayima. Mana keessa haadha laali intala. Shamarran madarasaa kam keessaa gadi baati? Madarasaan ka haadhaati mana keessa deeraa keessa. Madarasaan awwala haadha jala guddattee gadi baati. Madarasaan awwala maatii keessaa fudhatee gadi ba'a. Otoo mana barumsaan seenne dura maatii irraa gadi fudhatee gadi ba'a. Shamarranis ta'e dargaggeessas ta'e. Madarasaan awwala maatii keessaa fudhatee gadi ba'a. Booda sanaati barnoota dabalataa argachuun jechaadha. Tanaafi haadhaa fi abbaan qajeeluma ta'aniif ilmoon qajeeluu hin dandeessu. Tuni naadira argita. Ka ilmoon sheekaalleen duuriyyeen illee hin jira. Sunni ganama badee osoo hin taane eeguma guddisa tolee ka'eeti hiriyaa gaarii bade sun. Saahiba baduu baana. Hiriyaa gaarii bade. Guddisa tolee ka'ee eega gadi ba'ee bakka hin taane seen. Eega gadi ba'ee bakka hin taane seen ilaal. Haadhaaf amma fakkeenyaa fi shamarranii fi dargaggeessa fakkeenya fudhadhu.
gaafa haadhaa fi abbaatti ija deeffatanii gaafa maatii ofiitti ija deeffatan akka barbaadan jiraatan namni isaan ammaru hin jiru namni isaan ajaju hin jiru intala dhaabbadhu jechuuf biran jiran gurbaa dhaabbadhu jechuuf biran jiran yoo isaan lubbuu isaanii rabbii isaanii sodaatanii sirreessaniin ala namni isaan ajaju tokko hin jiru biyyaa ba'an biyyi isaan keessa jiran sun maatiin tokko biran jiru obboleessi tokko biran jiru obboleettiin tokko biran jiru mana isaan keessa jiran lafa isaan keessa jiran qofa wanni isaan beeku tokko hin jiru achi keessatti yoo hiriyaa gaarii godhatte obboleessa gaarii godhatte alfoozi of hokeesh miira keessa jirru qoyet gorsa bareedduu keessa jirra miira keechaa bee lafee xiyyaa alfoozi gorsa bareedduu keessa jirra miira keechaa bee alfoozi miira keechaa bee foozii keenya